Lafa balloo lafa deemtes xayyaararra barartes waan feeten deem. Garuu sii fi Baarii fi Fatiyaa namni addaan diigu jiru tokkoffaan si'uu. Ana akkas jariitu sitti hoomu. Ee, tokkoffaan si'uu. Gizeen dhagoo fi gizeen harkuus anis nama wanniin nama ta'e Rabbiin na uumeef maali? Si'uu tokkoffaa ka Fatiyaa fi Baarii. Jarjarri hin fitu bara homaa, obsimee waa obsuun gaarumaa, obsimee waa. Assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatuh, hordoftoota fi kabajamtoota kiyya. Haafizaan uffata sanumaan dhuftees naan hin jeena. Arraan tana ni beektanii, ani akkuma kamittuu namni biyya Arabaa jiru dalagaadhaaf yeroo hin qabu. Mana Arabaatti hin deebi'e waan ta'eef, mana Arabaa keessanis shabakaas hin qabu. Nama wajjinis dubbachuu hin danda'u. Dalagaan ta'e baay'ee dalagaa guddoodha. Eenyu gaa balloo shawu ni beektan, namni wallaalee illee hin jirtanii, anillee bira deemeetiin viidiyoo mareellee ture ni yaadattanii. Garuu ammoo dhalaan hubannoo hin qabdu. Namni hubannoo qabu ilma dhiiraa qofa. Inni garuu hubannoo qabaachuu isaatiifuu anaa fi Bahar keenya jechuu. Anilleen obboleessa fi alagaa biratti hammeenya inni qabu himuun dogoggora isinii galee, yoo innaa Baara hammeenya qabaate hoo deemee na yaamee balloo bira dhaqeetiin hammeenya Baara keenyaa dubbadhee, warri koomentii jalatti "Haafizaa, obboleessa kee maa akkas jettaan?" naan jechaa turtanillee ni jirtanii. Garuu alhamdulillah, arraan tana rakkoo balloon qabuun isiniif himuu dhufe. Mush ani bar rakkoo qabaadheetii miti, isinii gala. Balloon rakkoo inni qabu. Rakkoon inni qabu takkaffaa ni beektanii. Haajinabiidha inni. Haajinabiin osoonii fi abbaan manaa mana hin jiraatinitti dhufuun irratti seerri dhoorkaadha. Takkaffaa ammoo obboleessi kiyya kanii fi haati tiyya dhalteehu odoo Bahar mana hin jiraanne jaartii Bahar bira dhufee taa'uun dhoorkaadha. Saniifuu haajinabi wanni jaan guututti dhoorkaadha. Garuu ni beektanii, balloon jechuudha mana kana dhufee mushi manguddoo fidatee Bahar fidee walittiin isin araarsa osoo hin jennetti Baharii fi Fatiyaa hamtuu isaanii dubbachuu malee, Bahar hammeenya Bahar dubbachuu malee, lakkii qoqoomina Bahar dubbadheetiin, faradeetiin, kijibeetiin jaarsaa jaartii tana walitti deebisa kan jedhin jechuu. Kaameeraa Fatiyaa dura kaayee, kaameeraa kaayyatee, osoo Fatiyaan quba hin qabne kaameeraa kaayyatee, yookaan takka gisee aara jirtu waan dubbattuu fi aara san guutuu if keessaa baafti, nuti dhalaanii akkasi Fatiyaa haasoysisee, Fatiyaa waan misxira keessa jiru, waan isiin iccitii qabdu hunda keessaa social media kana gubbatti ol baasee, kanii fi majammaraa dubbii isaanii tana baasee akka isaan walitti hin fayyine godhee jechuu. Fatiyaa fi Baar garaa fi duwidda godhee akkana walitti garagalchee huu mataan isaa bal'oodha. Isinii galaa jira. Mataan isaa kaniif dubbii tana akka social media gubbatti ol baatee duwidaa garaa ta'an godhe bal'oodha Fatiyaa fi Baahar. Ni beektaa, jaarsaa jaartii ilmi namaa tokko akka shari'aatti illee jidduu kijibii, jaarsaa jaartii jidduu faradi, walitti araarsi, ati suwaabaa sii deemaa jechuutu jira. Osoo jaarsaa jaartii walitti hin araarsin, jaarsaa jaartii Baar maal ja'a, arra Baar maal dubbataa eeganii waa irraa dalaguu miti. Arra Fatiyaan maal dubbatti jaanii irraa dubbachuu miti. Garuu maali ni beektanii? Fatiyaan maal jettii osoo hin tahin, ani maaliin ja'a? Arra Fatiyaa bira dhaqee maaliin ja'a jechuutu dursa. Arra Fatiyaa fi Baar jidduu taa'eetiin manguddoo ta'ee arraa haasawa. Maaliif ballo Fatiyaa fi Baar mana kana waliif fidee fiidiyoo maraa, balloon fiidiyoo maraa Baharii didee deemu? Garteemi Baharii didee mana kana seenu jee, jaartii tiyya tanaas hin fadhu jee isaa didee fiigu. Maa fiidiyoo gadi hin baasin? Arraan tana irraa hin dubbachuu dhufe. Balloos bilbilaaniin waan inni jedhu takka takkatti isin dhageessisa. Asumaan nu wajjin daawwadhaadha. Hanga dhuma sagantaa kiyyaatti na faana turaan afeerraa tiyyaan isiniin jaa. Takkanaati egaa, hordoftoota keenya, balloo kunoo bilbila zaayizadhe irratti hin dawwalee waa'ee inni jiru takka takkatti isin dhageessisa. Garuu maali, balloo ni beektaa? Akka nama tokkotti nuti Fatiyaa jechuun ilma nuu dhaluu deemti, feetu intala nuu dhaluu deemti, garaa nuu qabdi. Garaan isiin garaa qabdu ilmoo obboleessa kiyyaati, garaa nuu qabdi, quba qabna. Garuu balloon maalirra dhaabbateeti osoo ani quba hin qabne Fatiyaadha jennaan narratti illee hin dawwallee, Baharitti hin dawwallee, maalirra dhaabbateeti Musteefaa geesse, maalirra dhaabbatee haakima geesse? Haakima geessuu isaa sanirraas nuti shakkii qabna. Isinii galaa, hordoftoota kiyya? Fatiyaa dhukkubee ture. Dhukkuba siisan maaliif akka dhukkubees hin beeknu nuti. Eessee akka dhukkubees hin beeku. Fiidiyoomaan arge dhageessanii fiidiyooma qofaan arge. Dhukkuba sii osoo hin argin fiidiyoo sii qofa arge. Ani bakka dalagaatiin ture. Maaliif akka inni haakima geesses arraan tanaas isiniin dhageessisa maal akka bal'oon jiru nafaana turaan afeerraa tiyyaa taatu. Hordoftoota kiyya kunoo daawwantu hin jira. Maal akka bal'oon jiru walumaan ka daawwannu ta'a. Aloo. Aloo bal'oo. Yee. Salaam alaikum. Waalaikum salaam. Akkami nagaya? Ayyo wallah alhamdulillah nagaami. Nagaya alhamdulillah. Maa jirtaa badde? Jirra wallah alhamdulillah kuna hojjeta. Ati nagaami. Nagayaan qaba alhamdulillah galata rabbi. Yaa'oon haadha kenna maashaallah. Maali dawwaltanillee maa baddee maal taatee namaan jettanii isin hanqa namni isinii dawwalu? Yaa malee biikala jalatti hawaasa barbaadetti garuu waa siin ta'ine. Hayyee haasi. Yaadaan sun biraan jira. Jechuun wayyeetumaa yaadaan sun biraan jira. Dhuftaniis bar faayidaa hin qabdanii. Maali yoo faayidaa akkamii qabdi? Faayidaa hin qabdan faayidaan isin hin qabne isinii galee nama ani gizeen akkanas ilaalu nama waa beeku nama waa yaadu nama sammuun isaallee maashaallaa jeetiin yaada ture. Yoo ani bal'oo waanumaan yaadaa akkamitti kan itti taasisan? Laakiin silaa waaniin irra dhaabbadhee siin jeetu jira sii galee. Ayyee. Maal irra dhaabbattee naan jette yoo hojjetu taate. Mee maaliif akkanatti annamaa yaadatti hin beekaa? Eeywaa saa. Maaliidha? Saa kabajaa ammallee kabajaan ta'e hin baddu bar. Garuu kabajaa bareedaan sii qaba akka nama tokkootti. Faayidaa hin qabdan jennaan. La faayidaa hin qabdan mush namni faayidaa hin qabdanii waan takka qofarra namaan hin jiru sii galee. Ayyee mee maaliif? Wanneen irra siin jee wanneen irra siin jee. Ayyee. Isin saa guyya takka Baharii fi Fatiyaa mana kanatti walitti dhufee dhiifama jee yookaan dhiifama walii godhan isaa didu agartanii ni jirtanii isii diddu. Baharii fi Fatiyaa walitti fadhiisuuf yaalii gootanii jirtanii jechuudha. Baharii mana kana fiddanii. Laa obboleessi biyya dhaggeeffatu Bahar dhala takkarra namarra itti dha'eetiin. Bahar deemee mana hin jiru makiinaa kan jira. Telefoona seeraan fuudhu didee. Nama yoo telefoona seeraan fuune ani mana isaa kana min dhaqaa mana isaa hin jiru. Inni kun wal dhaabee makiinaa kan jira. Okay, ati mana isaanii dheeyita. Wayin bakka dhaabbatu beekaare. Mana isaanii dheeyita. Sa? Mana isaanii dhaqaa. Mana isaa sanoo maalirra dheeyite dhaabbattee dheeyite? Mana isaa duraanii dhaqaa biree amma asumaan dhaqaa. Inni hin jiru. Inni hin jiru. Bara akka seeraatti obboleessinu akka seeraatti obboleessinu mana abbaan manaa hin jirre obboleessinu ol seenuun seera keessa hin jiru sii galee. Ayyee ati dhaqi jechuu deemta. Shariyaa keessaas hin jiru. Ati dhaqin jechuu deemtu maal? Hin dhaqin jechuufi miti. Yoo dheeyite osoo waliif fayyisuudhaaf bar jaarsaa jaartii kana jidduu faradii jidduu kijibii gartee mi jaarsaa jaartii tokko walitti deebisii jira. Saa olalaa. Keessattillee suwaabaa sii deema dhage keessattillee suwaabaa sii deema. Ati immoo wanti ati godhu jirtu wanni ati godhu jirtu kaameeraa fuula Fatiyaa dura keesseetuma mistira Fatiyaa keessa jiru keessaa baasteetuma waan Fatiyaadhaa garteemi waan Baar Fatiyaa godhe gadhiisuu malee guyyaa takka waa'ee Baar gaaroommina Baar dubbatteetis hin beektu Baar akkam akka nama ta'es dubbattee hin beektu. Baar ilmaan isaa facaasee deemee malee garteemi namni kun faradee garteemi jaarsaa jaartii jidduutti kijibaadha jaarsaa jaartii waliif fayyisaa jira. Ati akkamiin waan akkanaa daleeydaa ifiifillee daleeydanii nama birallee dogoggora naqu jirtan bar. Mee telefoona irraa kaasitee Fatiyaa isaa akkaan walitti hin fayyifne ni ilaalta. Ilaa dila kan eessa jirta duuba ilaa dila kan eessa jirta amma deebi'eetiin ani Bahariin bilbila jalaa kaasi lakki itti dubbadhu bal'oo ja'anii. Ilaa dila kana eessa jirtan? Yoo jalaa kaase malee, yoo jalaa kaase malee, eessatti hin barbaadame. Isinii warri Fatiyaa fi Bahar adda diige, warri Bahar Fatiyaa adda diige. Lafaan deema. Akkasuma makiinaan qabu lafaan deema. Lafa balloo lafa deemtes xayyaararra barartes waan feeten deem. Garuu sii fi Baharii fi Fatiyaa namni addaan diigu jiru tokkoffaan si'uu. Ana akka jariitu sitti hoomu. Tokkoffaan si'uu. Gizeen dhagoo fi gizeen harkuus anis nama wanniin nama ta'e rabbiin na uumeef maali? Si'uu tokkoffaa ka Fatiyaa fi Bahar adda diigu jiru adda facaasu jiru si'uu. Waan akkana yaadu si uume. Waan akkana yaaduudhaaf si uume. Sammuu maaliif naa kenne? Sammuu waan ittiin xiinxaluun qabu siin jaane. Maashaallah. Duuba wali fayyisa kaa eegaan jechuun nama dubbii gaate. Ati wali fayyisa. Wali fayyis barin intal dhalalaati intalti dhalaa sii galee. Dhalaa illee wayi nama wayyi nama fayyisti. Atis obboleessa keeti anillee obboleessa kiyya. Jechuun inni harka darbeetti boora na jala kaasifte. Ani kun gaa eessatti bakka itti dhaquun beeku. Bakka itti dhaquu dhabuu kiyyaa dubbanna teessise. Ati wali fayyise rakkoon qabu. Wanta akkasitti himu. Dhalaan dhiddacha dhiiraa wajjin akka ishtimaan teenya akka dhiddachan teenya ni beeytaame. Dhalaan dhiddacha hin dhaabbattu dhiirumaatu dubbisan waan ta'eefuu laalana fakkaate. Hayyee telefoona jalaa kaasutiin obboleessi kiyya waan gaarii naan jette telefoona jalaa kaasutiin baadiyee telefoona jalaa kaasu anaatu walitti deemtee walitti fayyisaa telefoona qaba jalaa kaasutiin. Hayyee gaaf gartee mi'oonni fi fatiyaa fi baar kan waliif fayyisuu feetu taate gartee mi kijiba kanii fi fatiyaa fi baar jidduu jiru qofa osoo hin ta'in kijibni kan rabbiin kijibaadha jaarsaa jaartii waan misxee wanti isaanii dhooysaadha waliif fayyisaa jees ni jira kijiba saniin jaarsaa jaartii walitti fayyisiiti. Rabbiin jazaa keessiif kafala. Mush kijibaan jaarsaa jaartiin adda facaasaa qofa yaaduu miti ilmi namaa. Kijibeetti walitti fayyisaa rakkoo qabu telefoona qaba jalaa kaasutiin walitti fayyisa faayidaa ta'e tanaa ittee irratti mubatin. Ayiwaa. Gartee mee ani wali fayyina habaarii fi kafatiyaatiin barbaada malee sillee tuqu siinillee jecha jechuun natti hin bareedu sii galee namaanillee waa jechuun dhimma isaaniitti natti hin tolu maaliif innoo inni kun obboleessa kiyya. Atiin kun nurraa har'a obbolummaa taanee yoo nurraa kan alagaa ta'u isaallee garuu obboleessa rabbiiti ati obboleessa rabbiiti. Ni beektaa? Obboleessi rabbii kun waan takka osooniif ilaallee waliin mari'annee waan takka osoo hin goone garteemi akkanuma callifneetuma namni nurraa dubbachuun namatti qaanyi namattis namni namatti aarasii galee namni alaa kan hin beeyneewu. Rakkoo qabu walitti fayyisaa animmoo waan tolchu malee saniin balleessu takka argate walitti fayyisaa fi niin tolchaa telefoonuma qofa jalaa kaasii. Iyyee telefoona kaasiin jaan tole dhimmi ati fatiyaa fuutee fatiyaan tun garaa qabdii akka nuti garaa qabdi jennee eeggachuu jiru ni beeytaame. Fatiyaan miskiina. Qoy miskiinummaa sitti dhiisa miskiinummaa siin irra hin beeytu. Miskiinummaa siin irra hin beeytu. Nama miskiina. Maashaallah fatiyaan miskiina akkuma ati jaalattutti kabajutti nanis fatiyaa fadhaa fatiyaas kabaja ni beeyta. Akka isii nuti garaa nuu qabdii jennee abdiidhaan taa'u jiru. Abbaan kabajuurra fatima kabajuutu naa gawayyaa. Na dhageessa. Niin kabajaa anallee borullee niin kabajaa baarillee niin kabajaa garuu immoo ishee kabajaa. Hayyee na dhagee waan takka. Akka fatiyaa tana garaa nuu qabdii jennee nuti abdiin eegaa jirru nu quba qabdaame. Abdiin eegu jirtane. Wanni dheengadda osoo anillee baarillee aaree yoo manarraa bee anatti himin. Wanni namni biraatis ni jira nama tokkoof jala hin fuudhin sii fi isiin qoftiin maaliif musteefaa geessite dhukkuba sii kaniin hin dhagahinan dhukkuba sii bakka mataan dhukkubuu siin dhageenye bakki takka dhukkubuun siin dhageenye wanni musteefaa irra dhaabbattee geessiteef hoo maali? Hayyoo dhukkuba jiru hin geessuwan. Osoo natti himin osoo nam tokkotti himin moo sii fi sii jidduu maaltu jira obbolummaa jira saa olala? Maatiin himee geesse dhukkuba taanaan. Obboleessa kiyyaati dhukkuba taanaan yeroo isaa itti haasama geessuu qaba. Na dhagee takka yoo ilmoon fatiyaa ta garaa keessa jirtu san waa taate itti gaafatamaan akka mataa kee gubbaa ta'e qofa abdii qabaadhu. Ana itti gaafatamni ana. Eewa siitu itti gaafatamoo yoo ilmoon fatiyaa san waa takka taate. Fatiyaa kabajaa itti fatiyaa kabajaa. Bal'oo waan biraa godhaa ittiin yaadina. Hayyee barni beektaa namni tokko nama tokkotti himee taa'ama nama fuudhee geessa. Ati akkamitti matuma kee qofaan geessu? Afiisaa ta'e jala keewwatu. Ansaati osoo kuma jedhama baar jaamee obboleessa keessa jee baar kootu geessu hojii geessu naan jiru. Siis fuudhee tuwan si geessa. La biyya tana keessa wanni akkasiin deemu sii galee yoo nan akka tasaa si harka waatee. Yoo nan amma akka ati dhalaaf dhaabbatte. Mirga dhalaa eeguudhaan tokkoffaadha. Abbaa keenya qabatu. Khalaas feetus mirga dhalaatis eegi khadiiraatillee feetu eegi garuu ilmoon garaa keessa sa'oon ilmoon fatiyaa waa taate taanaan akka mataa kee gubbaate. Suni rakkoon qabu sun itti gaafatama mataa kiyya bal'oo waa takka hin balleessu. Ganda jiraattullee gartee garuu silaa ana fa'aa na dhukkubee na geessite illee wayya ture. Jaartii namaa tagaraa qabdu. Fatima akkana jettaa Fatia akkana maarree akkana kana jettee dubbii dhasiin akkana illee gootaan seene. Jaartii namaa tagaraa qabdu haakima geessuun kee dogoggora. Ani dubartiin dhaabbadhee gaafadhu deemu magaalaa keessa bal'oo nama akkamti. Jaartii namaa tagaraa qabdu Fatiyaa saataatu anaa saataatu tagaraa qabdu jaartii namaa maqaan ta'ee amamtee jirtu haakima geessuun dhorka seera keessaas hin jirtu. Shari'aa keessaas hin jirtu. Nuti amantaa muslimaatiin bulla hin jiru. Muslimmaa fudhata amma. Haa? Tanarraa tana wanni haasaa waltummaa dha. Niin keessa abbaa fedhan keessa halaan. Maali tan amma akkana xiqqoo feeta. Xayyi ati baara irratti dawwaltee ni jirta guyyaa isaa akkuma geessitee kaakoo jettee fiyyaantee ni jirta namaan dawwal. Ni geessitaami bal'oo. Guyyaa har'aa kanarraa eegalee yoo ilmoon baharsan waa taate mataa kee gubbaa akka taate beeki. Takkanaati gaa hordoftootaa fi kabajamtoota kiyya bal'oo waan jechaa jirus hin dhageessanii anillee dubbii isin dheereessee dubbii isin guddadhe ilmoon sayyoo waa taate na gaafattan jee ilmoon obboleessa kiyyaa waa takka taate dhiiga kiyya intalti dhalaa dhiiga qabdi yoo jettan dhiiga niin qaba yeen lammiin qaba bakka irraa dhaladheen qaba intalti dhalaa gosa qabdiin hin jiru gosan hisaabbachuun nuu miti gaafa asaabotaa jirti garteemi mush arra gosummaa ibzaruu miti. Gaafa asaabotaati jirti. Anis gosaan qaba dhiigni kiyyaa ilmoon baa dhiiga kiyya ilmoon baa sawwaa taate. Arrallee borullee annama afaaniin osoo miti. Bal'oon fadhu Fatiyaa wajjin jiraata badhuu abbaa fadhee wajjin jiraata fadhuu obboleessa Fatiyaa taallee narra Fatiyaas hin jaalatu narraas Fatiyaa hin kabaju. Arrallee borullee ayyoo Fatiyaa ilmoon garaa keessa jirtu sawwaa taate. Naafi bal'oo jittu dubbii ajaa'ibaa dhufuu deemu. Mush bal'oo fi ana jidduu osoo hin ta'in baarii fi bal'oo jidduu. Garaa naa qabdi jecha abdiidhaan taa'u jira baariisi. Jaartiin isaa guyyaa ilmoo san gara waa taate itti gaafatamni isaa feetanii silaanii fi ana dawwale kottu haafizaa Fatiyaa dhukkubaa akkuma geessinaa naan jee wayyaa ture. Kottu bahari dawwalee bahar kottu Fatiyaa jaartii tee dhukkubaa kottu akkuma geessinaa jeenis wayyuma ture. Osoo nam tokko quban qabaan osoo mataa dhukkubaa quban qabaatin osoo namni kun dhukkuba namaa namni hin dhageenye jiru biyya tana keessa waliin jiraanne abaluu dhukkubaa numa dhageenya. Osoo nuti nam tokko dhukkuba Fatiyaa hin dhageenye bal'oon irraa fagoo jiru dhagahee dhufee haakama geessuun isaatu waan ajaa'ibaati waan hedduu nama ajaa'ibsiisaati. Nan jajinaa hordoftoota kiyyaa fi ammaa akkana godhatti naan hin ceenaadha. Jaartii namaa fuudhanii haakama geessuun seera keessaas hin jiru. Hordoftoota kabajamtoota kiyya gaa dubbii isin dheereessee yoo ilmoon baarsan waa taate ani fi isinillee wajjin gaafannaa isinillee na wajjin gaafadhaadha yoo ilmoon baarsan waa taate. Takkanaati ilmoo akka Fatiyaan garaa qabdu hordoftoonni isin beektanii sanumaafoo hordoftoota kabajamtoota kiyya dubbii isin dheereessee hanga dhuma sagantaa kiyyaatti kana wajjin turtaniis hedduu takkanaaf galatoomaadha. Warri haafizaa abshee jettaniis na jajjabeessaa jirtaniis baay'een isin jaaladha. Onnii kiyyeerraa isin jaaladha. Nagayaan nu turaan isiniin jaha baay'ee guyyaa gaarii halkan gaarii saalleen kuttee makriiba ammaa zaanu jiran fakkaate. Nagayaan nu turaadha makriibaan salaatuu deemaa inshaallah rabbiin warra kheyriirra waliin dhufe rabbiin waa godhu. Nuti silattuu dhalaan aqlii hin qabnu aqlii teenya rabbi nuuf haa guddisu aqlii teenya aqlii dhiiraa rabbi nuuf haa godhu. Nuti dhalaanis beekamtii akka nama tokkootti dhiirarra yaaduu hin dandeenyu sanumaafuu dhiirtii kana laabaa gootee nu taphatti. Warra dhiirtii itti taphatte saniis rabbi nu godhin hiree teenya hiree bareedduu rabbi nuuf haa godhu. Sanumaafuu gaa hordoftoota kiyya dubbii isin dheereessee warri as jala jirtan warri dhalaallee illee hiree teessan rabbi isinii haa tolchu. Wanni akka hireedhaa yoo namaa tolte nama gammachiisu duniyaa tana gubbaa irra hin jirtu. Wanni akka hireedhaa yoo si jallatte si miidhaatis si rakkisaatis duniyaa tana gubbaa irra hin jirtu. Saniifuu gaa hordoftoota kabajamtoota kiyya namni hiree jibbee hin jiru namni heerumaa jibbee hin jiru namni kamiyyuu heeruma numa fadhadha namni dhalatee dhaabbatee hin hafu. Warra dhaabbatee hafeerraa rabbiin hin godhini sanumaafuu gaa hedduun isin qaaqee nagayaan nu turaadha dhiifamaan irraa taadha maan uqqaayitiin naanillee hin jeenaadha. Akkasumatti Fatiyaa irraahis waan Fatiyaa keessa jirus isinii baasee isiniif haasawuun kiyyaas hin oolamu nagayaan nu turaan isiniin jedha.